السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير وبلينا كم بلتني فياني بيكي سني الحمد لله أنا قاعد يا جنة ربي تدبي جرا سبيل الليلة يا جماعة كدير أرمايا كديوم كان في مسير يعني بيكم تيرجتي سببا يجولين رجيكون يما akka kutaa Oromoo kutaa biraatii miti noolee minaamni waan jedhamu wajjiramti asuma irratti miidhama kanarratti oguu arginu jechuudha. Noolee jedhanii ammas maalis la gandi jira iituu warfan qalloo minaamni jedhanii yaani danuu wajjiraga sababaa kanarratti tokkotti gandummaadhaan ijoolleedhaaf walloluuf himmasii namichi kun wallahi subhaanallah haati isaa ka isa deesse Rabbiin kan jannataa isii haa godhu Rabbiin caffee jannataa keessa isii haa kaa'u jechuudha. Duutee jennaaniyyi guyyaa isa namni haadha isaa qabaru jechuudha. Subhaanallah viidiyoo waraaba. Yaa jamaa banii aadama akkana ta'e ilaala. Addunyaan kun garamitti akka isiin deemaartu miimii akkam maal akka dhufuuf deemaaru wallahi subhaanallah maadiri ani narkaa badee namni haadha deessi bar haadha ciniin fattee deessi as kaa'ee kan isiin qabaramtu jawaal akkatti qabatee dhaabbatee jechuudha. Sanayyuu waa tokko bifti naasuu wayii tokko ittiin irraa hin mul'atu viidiyoo waraaba. Yaa Rabbi yaa Allah subhaanallah qoy namumti biraa yeroo inni du'uyyuu viidiyoo kana waraabuu hin ulfaata yaani sayyuu sa'aatii namni akkasitti akkamitti qoyyaa wallahi subhaanallah argii beeda viidiyoo sana ilaale maadire akka tokko wannan jedhuuf wannan isun arkaa bade jechuudha. Subhaanallah rabbiin kan mana gaanuu fagoodhu waan hundayyuu addunyaa kun karaan isiin itti adeemaa jirtu tokkoyyuu nama arkaa bade jechuudha. Yeroo tokko akiru zamaaniin zabana akiraa zabana namni jechuudha. Wallahi of wallaalee akira ta'u dhufaara. Yeroo nu akkana taanu jechuudha. Yeroo keenya kana keessatti ilmoon nu keessaa baate gara fuulduraatti akkam akkasiin taatu maadire. Shuuf yaani haati asitti qabaramti namichi nama musliimaa kan sila dhaabbatee sa'aatii sana du'aayii kadhatee fi jedhu jechuudha. Akka sanatti garaa jabaachuun bareedduutu danda'ame namoota garaa jabaatee jedhee bareeda garuu garaa jabaatee yeroo sana dhaabbatee du'aayii kadhatee fi haadha isaa kan akka namni illee du'aayii kadhatee fi jedhu gochuudha malee bar dhaabbatee jechuudha jawaala akkatti ofitti qabatee viidiyoo waraabee. Yaa Rabbi yaa Allah wallahi maaltu akka deemaa jiru Rabbii sana tokkicha qofittiitu beeka maaltu akka fuulduratti immoo ta'uu jiru yaani si yaachisa si asabsiisa yaani akkamitti gara jabeenya sadarkaa kana geessu gara jabeenya daangaa dhabde jechuudha. Haadha kan kee gara fuuldura Rabbii deemte haadha jechuun barqaddee miti haadha kan kee duute akka kanatti ijaan ilaalaa kan namni jiddaama keetti qabaru kan namni jiddaama keetti biyyoo akkasitti deebisu ati dhaabbattee viidiyoo waraabda. Yaa wallahi subhaanallah baniin aadam waan inni ta'aaru tokko namaa hin galu. Hammallee immoo wallahi jechuudha jawaali nu qabataa jirru kuni waan inni nutti gochuu jiru. Nu maraachee uffata keessatti maraatu nu godhaa jechuudha. Tokkoon keenya nu of hin beeknu malee kuni maraatummaa ammallee gara jabina keessaa namni garaa jabaachuun barbareedduudha. Haa ta'u sa'aatii kana silaa garaa jabaatee dhaabatee du'aayii haadha isaa kanallee kadhatee namallee du'aayii kadhachiisa jennaan akka sanatti sa'aatii sana subhaana rabbii bar namni of wallaalaa yeroo namni sitti bahe of wallaaltaa bar wallahi of hin beektu guyyaa sana. Keessumatti waqtii sana namni sabaru hin jiru nama collee nama akkaan imaana qabu yoo ta'e malee sanuu nama tokko yaani malee namootuyyu yeroo sana danda'e of hin qabu jechuudha. Kana akka sanatti dhaabbatee jawaala akkatti qabatee viidiyoo waraaba mi'a sabaa ilaala maaltu akka deemaaru maaltu akka dhufaaru akiru zamaan zabana akiraa qiyaamaan dhiyaatteetti jechuudha. Qiyaamaan dhiyaatteetti yaa jamaa wallahi uummanni biyya keenyaa sun garaa walitti jabaata maadiri ofiifajjeessa yoo ta'u namni akka kanatti dhaabbatee nu ta'u kuni anna shakkisiisa wallahi laazim ofumaaf isaatii viidiyoon
nan shakka yaani akkamitti haadhaan kee kan subhanallah hinduute jechuun binootti ulfaata yaani otullee siin kun dhafra tokko geessee fakkeenyaaf akkas torban tokko dhafra tokko booda dhaqee iddee qabrii isii sana ilaalee viidiyoo godhe yaa jamaa kun qabrii haadha kiyyaati du'aa inaa godhaa fi jedhe moo mushkila yaani garuu haadha adhatti baate jechuun akkasanatti dhaabbatee roonni viidiyoo waraabu maal jettani meedara wallaahi waan hin jedhuun harkaa badee viidiyoo sana irra deddeebi'ee ilaale yaani akka tokko maatiri na dhibeenna مرة ميقا نرددي بيلالي سبحان الله والله آخر الزمان تجو زبنينو كيسي جروبون زبنا فقدتو زبنا ودو ربين كان نغانو فتاي سوالي زبنا نمني أف والالي يعني أف دغتي أف رتدو إيجي هذا جيجو بر غبا أرغتو قبدو كيسو مدي هذا جيجو والله هذا جيجو وان قلبي يا سبحان الله يا ربي nama meeqatu bar haati isaa jalaa waa taanaan biyya namaa kana taa'e isa sii waggaa meeqa jalaa amirii taate akka waan hadhaatti taa'ee yaadatee asabee wallaahi nama meeqa jechuudha jireenyuma bakka jireenya na jibbisiise nama jedhu ka waggaa meeqa waggaa 5 waggaa 6 fi of jibba jechuudha namni kun garuu jiddaama dhaabbatee ija isaatiin akka kana ilaalaa tu namni biyyoo akkasitti haadha isaatiin yoo ta'u harka maaliif viidiyoo jawaaluma harka maaliitti sii qaba qooyi harki kankee akkamitti jawaala sii qabee yeroo namni silaa hatta uffata sitti jiru uffata kana uffata itti akka jirtuuf akka qullaa jirtu yoo wallaaltaa bar wallahi subhanallah inna akkasii yaa jamaa akhiru zamaanii arabni kun maaf akkan dhuftee eddee kanatti hojjeti silaa wallahi viidiyoo kana erga edelaale rafiitillee na qabuu didde fuuldura kootii na dabuu didde maaliif akkuma uummanni Itoophiyaa kun garaa walitti jabaatu gara jabeenya namni biyya keenyaa kun gara walitti jabaatu gara jabeenya daangaa hin qabne subhaana rabbii gara jabeenya daangaa hin qabne jechuudha maaliif nama ollaa keetii saa'ibuma kee hiriyyuma kee akkamitti dandeessee akkana goota akkamitti dandeessee viidiyoo waraabda irraa hiriyyaa kee garuu jechuudha dubbii subhanallah yaa rabbi uummanni kun maaf akka tolatti deeman silaa darajii dhaabbatanii haasa'uu jiran jirra raban wallahi viidiyoo kana marra meeqarra deddeebi'ee ilaalee imimmaan qabachuu dadhabee jechuudha subhanallah yaa jamaa wallahi rabbiidhaati garaa walii raafaa maal takka kana garaa siinti walitti jabeesse keessumatti haadha ciniinfattee si deesse haadha ciniinfattee si deesse bar haati kan keedha sitti baate kun lamuu hin argattu bakka argattu hin jiru bakka fiddu hin jiru waa maallaqa wayitiin hin bitattu subhanallah akkasii rabbiin haadha isaa kana caffee jannatal firdoosiin keessa rabbiin isii hakaa'u ilmoo akkanaa immoo wallahi ilmoo akkanaa rabbiin nurraa hin baasin rabbiin isin irraa illee hin baasin wallahi rabbiin yaa jamaa ilmoo yoo isinii kenne rabbiin ilmoo haqilaaqa qabdu ka haqilii qabdu ilmoo haqila ka isin jaallattu ka isin kabaju rabbi isiniif kenna kuni kan kabajaa hin qabne ka haqilaaqa hin qabne ka haqilii hin qabne jechuudha ka akka kana godhatu kun malee utuu ilmoo kabajaa qabaatuuti utuu kabajaa qabuuti akkattii kanan godhatu wallahi sila akkanan godhatu subhaana rabbi yaa rabbi haadha isaa sana rabbiin kan jannata haa godhu wallahi du'aa godhaa fi haadha isaatiin rabbiin akkanni kan jannata haa godhu fuulli rabbii isiitti haa tolu wallahi rabbiin caffee jannatal firdoosiin keessa isii haa kaa'u ni garuu ilmoo akka kanaa